biyya keenyat waraanni naannoo kaabaa erga mariin xumurameen booda iddoowwa waraanaa miidhaman misoomsuuf akkasumas kanneen buqqa'an deebisanii dhaabuuf hojjetamaa jira. Kanumaa walqabate yuunivarsiitii Jimmaatti konferensii nageenyaa kan gaggeeffame yoo ta'u nageenya waarawaa mirkaneessuu keessatti gaheen dhaabbilee barnoota olaanoo maal ta'uu qaba dhimma jedhu irratti mari'atameera. Itti aantun pireezidaantii yuunivarsiitii Jimmaa Piroofeesar Natsaannat Warqanan misoomaaf nageenya waarawaa mirkaneessuuf dhaabbileen barnoota olaanoo hawaasa dammaqsuu qabu kan isaan jedhan. Dinni ilmaan namaa inni guddaan wallaaluma. Yuunivarsiitonni immoo beekumsa gabbisuu qabu, qorannoo adda addaa qorachuu qabu, saba dammaqsuu qabu. Yuunivarsiitiin biyya keenya keessa jiran barattoota eebbisiisanii hojiif qopheessuu qofa otoo hin taane siitizinii keenya dammaqsuu, biyya keenya guddisuuf, nagaa buusuuf akka hundi keenya kakaanu dursanii waan kana karaarra buusuu irraa eegama. Tamaariyoonni cimoo ihinni salama asfaallaginaatti gabtuwaachuu. Akkaataa ta'uu qaba kan jedhan ammoo pireezidaantii yuunivarsiitii Maqalee Dr. Faanaa Haagoosii. Akka isaan jedhanittis itti gaafatamummaa dhaabbilee barnoota olaanoof kenname keessaa inni tokko baruuf barsiisuudha. Kanaaf adeemsa baruuf barsiisuun ogeessota ijaarsa nageenyaaf walitti bu'iinsa nagaan hiikuu irratti beekumsa gahaa qaban oomishuun murteessaa ta'uu isaa dubbataniiru. Barattoota dabalatee hawaasni marti nageenya irratti hubannoo walfakkaataa qabaachuun isaanii nageenya waaraa mirkaneessuuf gargaara. Kanaaf immoo imaammata barnoota keenyaa irra deebiinsa katta'uu qabna yoo ta'e ilaaluus qabna. Sagantaa barnoota haaraa bocuun ijaarsa nageenyaa fi walitti bu'iinsa hiikuu irratti ogeessota beekumsa gahaa qaban oomishuus qabna. Kana yoo goone nageenya waaraa mirkaneessuu dandeenya jedhee yaada. Gameessi siyaasa Oromoo obbo Leencoo Lataan gama isaaniitiin waltajjiiwwan nageenyaa hubannoo hawaasaa cimsuu keessatti iddoo olaanaa akka qaban dubbataniiru. Keessattiyyuu waltajjiiwwan marii akkasii Oromiyaa keessatti taasifamuun isaa faayidaa inni qabu irra caalaatti akka guddisu eeruudhaan. Keessattuu Oromiyaa keessatti immoo caalaa barbaachisaadha. Maaliif Oromiyaan walakkeessa Itoophiyaa qubataa biyyoo saboota hedduu wajjin daangeffamaa wanti Oromiyaa keessatti ta'u saboota ollaa kana hundaa'uu tuquu danda'a. Yoo tole hin tolchaa fi yoo hammaate immoo hammeenyatti facaasaa. Kanaaf walgahiin akkasii hedduu barbaachisaadha. Walitti bu'iinsi naannoo kaabaa mariin xumuramuun isaa nageenyaaf misooma mirkaneessuuf gargaara kan jedhan obbo Leencoon mariin qaama biraa waliin taasifamus irra deddeebiin yaalamuu qaba jedhu. Walgahiin Taanzaaniyaatti godhame sun Zaanzibaaritti godhame sun gami lachuu galateeffamuu qaban. Tapha miti walit dhufanii walit dhukaasaa warri oole walit dhufee taa'ee mari'achuun hedduu ulfaataadha. Jalqabni isaa gaariidhaa garuu addaan citee jira. Kanaaf walit deebi'anii akka nuu xumuran gamalachuu kadhanna. Barootan darban keessa waraanotni taasifaman biyyattiin hiyyummaa keessaa akka hin baaneef sababa isaan ijoodha. Kanaafis kana booda xiyyeeffannoon hundaatu gara misoomaaf nageenyaa ta'uu akka qabu obbo Leencoon dubbataniiru. Waggaa 60 oliifin politikaa Itoophiyaa hordofaa yoo naga'e yookaan lola jira yookaan oduu lolaa jira haga ammaa. Sun immoo maal fidee lolli barbadeessaa waan ta'eef hiyyumni sadarkaadhaan guddachaa dhufee amma sadarkaa dhumaarra geenyee jirra. Kanaafuu akka taane nagaan bu'ee xiyyeeffannaan keenya gara misoomaatti akka garagalu gochuudhaaf hedduu barbaachisaadha. Itti fayyadamni miidiyaa hawaasaa biyya keenya walitti bu'iinsaaf balbala kan saaqu ta'uun maricha irratti ibsameera.